Mukanya sila. Hedduu galatooma ifaadhaa mee viidiyoo isaa nagama namni bara kunuu sagalee nuu feekaa jira. Uno Allah takbir dhufee jira Assalamu alaikum. Allah alaikum salaam wa rahmatullah. Maaltu si qunname mee karaa sa'a takka guutuu eessuma haram kutteeru si barbaada namni piraankii nu gootanii namni hifatee deeme. Maaltu si qunname dila Duraan dursee obboleeyyan kiyya TikTok irratti argamtan xiqqaa fi guddaan dhiiraa fi dhalaan keessan amma yeroo hirriibaa isaan biraa fi amma yeroo nama keessa jiru isaaniif guyyaa hundinuu keessan xiqqaa fi diimaa gurraacha osoo hin jenne Assalamu alaikum irra deebiin isin jechuu barbaada. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jaalalaa fi kabajaan ta'onni tiyarraa burqitee isin haadha qabduun jaa. Dhugaadha bu'aa beeyni ka keessa hin irraan tana TikTokii kana keessa seenee wallahi waa hedduudhaan itti muddame. Ani irraan tana dhufee saba kiyyaaf asitti ijoollee ispeeshaalii dargaggoo akka kiyyaa duratti argamee isaaniif fakkeenya ta'uun kiyyaa dhugaa dubbachuudhaaf hedduun itti gammada. Maaliif obboleessa keenya abdeelleen haa galatoomuu asirratti naaf hiree nageessuudhaaf hedduun gammadee maaliif waan biraatti fidee osoo kabajaa isaaf qabuu fi tanii saba kiyyaaf qabuuf har'a dhugaa namni yeroo hedduu zakii daalaas zakii neessa jiramee kamii jee hedduu yaaddawaa ture. Kanumaanuu asirratti naa harkanii yaada jiruu fi nani waan kana dirqameetuma malee asirratti illee argamee nama akkasitti illee garsiisuu fi neechuuf illee yani nama sooshaal miidiyaatti illee itti dhugaa dubbachuu fi laakiin immoo jaalalaa fi namuma gartee yaada tokko sirratti ibsachuu fadhuu fi yaada atummaan kunuu nama akkamii isuma kanaa umeen ilaallaa TikTok kanaa nama hedduudhaatu maqaa isaatiin banatee jira. Mee inni kunuu kamii inni noo TikTok kana ni qabamu akkamii yaada jiru garte. Kanuma hundaafuu mee waanuma kanaa warra anummaan as bahee isaaniifis mee fakkeenyaa ta'u ani waa'ee TikTok jechuun dirree mu'asharaa jechuu obboleessa fi. Anaaf har'a dirree mu'asharaa kanarratti argamee gaa amma warri gartee cicciree fuudhee sagalee xiyya tana gartee facaasuu fi kanatti hofluu fi kana qoosuufu si galtee warrummaan koomadiidha jaamtu uzuliu fi kasoonkoo fi tayyattu sunii fi hundinuu warraan tanagaa haa oowwifatanii ujeeti. Jechuudhaaf ani dhugaa nama shabaabaa nama gartee nama tafluu fi jaalachuu nama simachuu nama hedduu kabajaa xiqqaa guddaa osoo hin jenne dhabaa fi qabaataa osoo hin jenne kutaadhaanii fi gandaanillee nama fiduu miti. Immoo akkanatti saba kiyya dura taa'ee isaanii wajjin yaada tokko wal jechuun hedduu natti tola. Kanumaan wal qabsiisee immoo har'aan tanaa bu'aa hedduu takkaan na mudatee ani waan kanallee hin beeku immoo akkuma abdiin jeetti reefu isiniif tuqeetti ture waa'ee maqaa doktorummaa kana akkamii doktorummaa illee asirratti ta'uu barbaadu gabaabutti abootiyaa ijaarseessitu waan kanaan amaanaadhaan maallaqa kanallee kan osoon isaanitti hin kanniin dura beeki maallaqna kun nama alagaa nama dhalaadhaa sigaltee isilleen haa galatumtu saadaa jaaniini haadha warra zakariyaatti dubbachuu kasiinillee galatumfachuun barbaada. Maaliif isiin tun obboleettuma rabbiitii nama kuma faamiliitti walitti dhiyaannu. Kana bira yoo xiqqaate waggaa caalaadha malee inni kun isii bira ta'aa ture. Anamma gaa haalli yeroo sanitti naaf mijaa waan turre isii biraa illee fuudhee fi akkasitti isiilleen
nama amanamu jettee yaaddu nama nama abooti jettee amanu hedduun faamilii hedduun qaba baay'ee wayii asirraa Kanadaa fi Ameerikaa hedduu jira. So nama amma sila faamilii fi keessa namni nama bira kaayyadha jee yaade kunillee isillee nama amanamaadha. So kuma rakkina hin qabu yoo egaa isii bira kaayituu barbaade isii san bira jetteeti maqaa isiitis naa dheeytee anillee inni sun biraan kaa'uu deemu akkasii waan san fudhee bira kaayitii ijaarsa abootii jaa kana bira jechuudha. Uleetti geessee yeroo sanitti nama gartee ani faamilii kiyyaa aanaa kiyyaa nama gartee waan hunda daran caalaa anaaf ta'u nama jeetiin nama kiyyaa abdattee waan san isaan bira jirti. Nama bikka kana garaagarummaa nama keetiitii fi nama alagaa bilduu jiruun ibsuu barbaadeetti si gale. Namni alagaa jechuun waggaa tokko maallaqa bira taa'ee ture naa kannanii fuudhee bikka biraa faamilii kiyya bira geessee aanaan kiyya immoo baatii 2-3 keessatti nattabatanii gartee bu'aa bahii meeqa keessa na dabarsanii maallaqa kana manguddoo fi sheekotanii fi namoottan isaanii dhiyaatu. Ani itti himatii hin jiru. Maayyiirra gaa akka malee nattabatanii yeroo sanitti anaa beeku dhugaa dubbachuudhaaf maaleen sanillee na barbaachisa. Muciyyoo tiyya xiqqoo takkaa jira. Tamma yeroo hedduu onlaayin kanarratti du'aayilee godhaa fi je'ee yeroo hedduu dubbatamtu. Mucoonni nama fayyaadhaan dhalatte yoo tiyya lammaffaati zikiraa jaaniin sukkaraatu guyyaa keessaa isitti dhufeesii amataa fi baatii takkaa qotaa fi baatii jaa so'ooti. Guyyaa keessaa sukkarii ta'eetu. Anaa yeroo sanitti kanaanuu bakka yaaddawaa jiru rifadhee yeroo umriitti jetti ani gaddaa gabaa agartee akka malee garaan kiyya hunna badee gaafa ilmoon tiyya san dhukkubsatte san hidhate. Yeroo sanitti jechuun maallaqa kanallee na barbaachisaa maallaqa kiyya kana naa kannaa yoo dandeessan mee cinallee naa kannaa yoo hin mee hanguma feetan fudhadhaa hanga kana nu biraa qabdaa ja'aatii naa kannaadhaa je'eniitiin dadhabe. Akkasitti obboleessa kiyya maallaqa san gaa isaanis ani jaarsa isii nama akka saahibaatti walitti dhiyaannu nama wajjin yeroo gaarii wajji dabarsinu sababnummaan an waan kanaa fuudhee itti halluu danda'e sababaa isa akka gartee saahibaatti walitti dhiyaannu. Maaliif faamilii daran caalaa bas hedduu walitti dhiyaannaa jaarsa isii kana. Innilleen isaan jala goreeti isaanii wajjin faamiliidha waa'ee faamilii keessa galuu hin danda'u. Naanjee hawaasa manguddoo nuti ergullee dubbii karaa isaanii dabarsa. Gabaabumatti haalli keessa darbee yeroo sanitti garuu akkaan jabaadhu akkaan abdii horuu nama gartee sila akka isaan ittiin na fadhaniinanii yookaan deemee miidhaa isaan irra fiduu akkaan anummaanuu maatii tiyyaa fi jiruun tiyya sunillee laaqamtuu yookaan akkaan anummaanuu ifwaa godhuu yookaan akkaanani gartee waa hedduullee asirratti yoo jechuullee hin barbaadu kanninuu maallaqa kanallee yoo barbaachisaa taatee nuti maanitti erginaa maanii jechuun nama gaa sidhawee siwonna jechuun sibbinee siwonna boonallee jaanii na sodaachisaa turan. Agar san anillee nama akkasitti bika kannuu fi siintiisi nama uumamaanis nama waa sodaatu miti. Akkaan anilleen yookaan qawweellee qabadhee dukkaana qabanii dukkaana isaaniitti faa dhaqee kaameeraa faa ilaalanii ruubii faana godhatanii hidhaafaa nanaquudhaaf si galte. Sochii beekaa kanarratti yaadanii ani immoo taargeetii isaan keessatti na harkachuu barbaadan isaan keessatti illee hin gallee fi guutumaa guututtuu eegaan manguddoo fi sheekanii fi hawaasa ollaa magaalaa jiruutiin illee dadhabee rabbuma irratti hin dhiisee ilaa aduu ammaa jechuun ammaa achi jidduu waggaa 3 akkasittiin firaatti dhiisee onnadhee karaa jiruutti yaadamee dalagachaa alhamdulillah as ga'ee bira kutee maatii kiyya gargaaree saba kiyya akka dandeettii kiyyaatti fakkeenya hawaasa kiyyaatullee akkaan ta'uu danda'utti gargaaraa jira. Fadhiitiin hundinuu beekumsa kiyyaa fi dandeettii kiyyaa fi humna kiyyaan osoo hin ta'in tanuma rabbii guddaa ol ta'eeti أنا فكرت جواب الطب الصحيح. نعم ما شاء الله ربي
رب مرتي دي ربين ساسن شالو سيباخنو عمله شيء تني ترى وان بدا وان رابرتني برم سبودا دا رابرتني قالتومي الفادو نه رجعتي تيانتي غرغارس هنگا الرا خندي تيسا غرغار صوتو هنگا غار صلاة فردي كان صلاة بود سنة صلاة مسجد خيسة تائز ذكري قدي ربي قيا وجهاسو وني سنة نجم مجلسان جلو بلي سخي الحمد واو ما شاء الله ما شاء الله عمل خير راسلان خنا عمل كنا كبار شو بعد ديته وني كبدو نجرا وانين فيني جرا وقعد بجرا فيجيبو في بس نما كودا دابو ريبا دابو قومتا نغرتي نمي منا دابو قدي غرتي mana mati kamar turabu san inu mani sinjala du namni len akka kastawle barbat masha Allah namoota keessaa nama akkamtu si aarsa yeroo garte nama akkamtu si mufachiisaati nama keessa namni na aarsu nama garte akkanumatti lafaa fe'ee wanta akka osoo yaadin waanuma fadhee waanuma bakka Hindu pada jadi ni berarti nama wahani bahasa ini wan adib garis sepakatu nama han arsitu so wan akan matuan mafadi nama Arab susta tu si nama skiri susta hu bukawan wahani ini dibetu tolle nama dibetu berbatu. No. Thank you. Asmanu Gavin Zakin ekra Arsenal juga kira itu Malaysia Arsenal seperti kata Arsenal dekata kelaba kubang kelab ne dekata aku mana madura jetiani gara Arsenal so hinto jersey Maria Sani tu pacu berbadan okay mari di gara Arsenal ini ki ani Real Madrid dekara okay galatomi ulfadu zakirenya ga rakade osoo hin fedhin zigaalteetuma namni si gaafatee amma zigaaluma osoo hin fedhin kannitee ni beektu. Zigaaleen beeku yooniin kan nuuf fedheef muree isaa beekuun kan naaf. Firri kee osoo maallaqa si gaafatu fira kee diddee nama biraatiif or nama sin beekneef kannitee ni beektu. Hin beeku. Hin beektu. Gaafii jaalalaa nama gaafattee no sirraa hin qeeballu sin jaanii ni beektu. Ay, nama head of course ati say. Like, kawan jiwa ati say. No. When this inje, no. Ati. Also, bultitin sayin. Ati gavi jaalala nama gavatte. Namni sidide ni beyak. Also, gava dardarumma gadi. Oh, nanti ni laki. Wakamittu na dite ati. Ayye. Gavi jaalala si gavatani. Nolo ki jartin gaba naman jette. Dalan jette ni beyak. Heddun hanggang kabu sampan. Okay. Maallaqa gaafa ijoollee faamilii tante jala shawwaddee ni beeka. Irra guddaan namaa jaalalaa caala ja'a. Irra guddaan namaa maallaqaa caala ja'a. Ati mee waan kana lamaanuu wal biratti agarte jaalalas qabeenyas agarte namni keenya yeroo takka takka immoo waan walitti fakkeenyaaf chaalenjii godhaniiti wal bira faa kaayan waa lama. Dubartii akkaan qabeenya qabdu garuu tasin jaalanne jaaniiti fuutamoo dubartii qabeenya hin qabne garuu jaalala qabdu faa fuuta jaaniiti akkasi wal bira kaan. San jechuun qabeenyaa fi jaalalaatu wal dorgomee jechuudha bikka kanatti. Ati mee bikka kanatti qabeenya moo jaalalaatu caala jetteeti amanta? Lamaanuu agartee jirtu waan ta'eef. Jaalalaatu caala. Waaw qabeenya jaalalaatu caala. Qabeenya irra jaalalaa caala obboleessa kee. Aboo warri qabeenya maallaqa jettan kunoo dhaggeeffadhaa warri lamaanuu harkee kana jaa. Maaliif kana jechuu dandeessame? Maaliif jaalala caalchiste qabeenya jaalala? Maaliif yoo jettee gaafii bareedduudha. Namni qabeenya ilma namaa fida. Digalee. Jaalala yoo qabaatte immoo jaalalaanii gammachuu fi abdii hortee qabeenya sanuu akka akkasutti si deemtaa jechuudha. Kanaaf yoomiyyuu taanaan qabeenya boruu harkattaa, boruu dhabdaasi, jaalala dhugaadhaa yoo qabaatte immoo jaalalaatu caala waanuma. Wantoonni jaalalaan
qilxaa'u hin jiru. Thank you. Galato. Bikka tana yoo dandeessan hawaasni bikka tana akka naa waraabdaniin fada viidiyoo akka hundi keessanuu yoo xiqqaate namni hedduun akka waraabdaniin fada gaafilee nama zakii gaafadhu tana gaafii itti tana egaa waan hawaasaaf gumaachitti irraati gaafanne waan kana hunda irraati gaafanne ani ogguun daddaga ijoolleen natti hin tullee mee gaafuman isaa wal bareen gaafii tana gaggaafadha jeetiin ol sii kaa'ee arra guyyaan dhufee mee uffatootaa fi waan zakkiin uffaturraa gaafii xiqqisoo isa gaafannaa. Zakkiin kopheen isaa firiin afur yoo walitti daamte biyyatti mana jaartii naan jeesaa inni biyya tokko mee sangaa nin gaafadhaa jeetiin gaafiilee biyya keessa gaafiilee naqee mee gaafiilee tana tartiibaanii si gaafadhaa tartiibumaan naa deebista. Zakkii qabattoon danda'e ta'e irra qaalii dooraala meeqa ta'e irraa gad aantu dooraala meeqa? Dhugaa dubbachuuf gaafii keessan osoo hin deebisne duratti ani waan bareedduu uffachuu fi waan qaalii uffachuun ni'imaa rabbii mul'isuu fi gartee mee wanni tunoo kopheen rakshaatii fi qabattoo rakshaatoo dhiiroo mee garaagarummaan isii maalii taqaalii ta'u akkamii kopheen qaaliin karaa haayiwee bareedaa irratti hin deemtamu akkamisi comfortable moo kopheen taanis yoo uffatte akkamii yaada jedhu irratti laaluu fi waan kana bitadhee laaluuf wanni garuu gaafii keessatti yoon deebi'e ani nama gartee qabeenyummaa fiyyaa fi as keessatti dhaadachuu taati nama olwantummaa gartee as keessatti agarsiisuu fi wanna jiru. No. Tungaafii teenya. Tasanii sin laalchisu. Tasanii tungaafii teenya nus gaafate nu deebisiidha. Nuti hawaasaa fi namni hundi baruu feeneeti as bikka sanatti ol fuudhuu fi ol feesuu fi wanni jaamu takka illee hin jiru gaafuma teenyati gaafanne just gaafuma teenya san akka nu deebistu feena. Hawaasnis akka ati nama of ol hin fuunee fi ol akka abbanne akka farratti wanni beekuu qabdan anzakkii yeroo inni gargaarsa kan nu isaa poosti godhu arkeetis hin beeku gaafiin tun silaa gaafii achi gad jirtu kanaan gaafadhu ture. Mucaan kun nama waa poosti illee godhuu miti akka inni of ol hin fuunee fi of hin dadhaanne namuu hawaasni guutuun si beeka akkasitti nu jalaan qabatinii fi just baruma fanumaaf baruu barbaanneeti jalqaba gaafiin jalqabaa qabattuun zakkii irraa gad aanti rasisaan meeqa qaaliin meeqaa jetti qabattu irraa eegalla waan ta'eef. Dhugaa dubbachuuf itti qaqqabuuf hedduu miira keessaan galee abdii xiyya ani itti dhaaduuf illee osoo hin taane qabattuun dhugaa dubbachuuf irraa gadii jeeyooniin sittiinee 750 irraa qaaliin dhiiraa haga 1,100 adeemtu. Kophees yoo as deebinee dubbannee kopheen ani uffadhamaa karra qaaliyooniin jee ta 650 karra rafishaa 500 kana immoo kana hunda waan maallaqa baasuu fi yakka facaasuu fi yookaan yaadachuu barbaadee osoo hin ta'in ilma namaati umriin ati keessa jirtus si murteessiti. Waa bareedduu uffattee waan bareedduu boontee onneechuu barbaadda agartee maaliif ani by the way namni maanuu hogguu waa xiqqoo takka harkatee rabbii waa isa biratti beeku wanni ati irraa hin gammadin wanni siif hin taane abbaa feetiifis hin taatu yoo ati gartee yeroo keessa jirtu kanatti irraa uffattee irraa nyaattee irraa dhuugdee waan bareedaadhaan karaa rabbiitti irratti illee hin baasin wanni ati himattuu jiruu tanaawu wanni irraa gammachuu jettee si'aachisuu hin jiru hin jaa kanuma wal qabatee ani dhugaa dubbachuuf waan kana itti illee hin gammaduusi immoo laalumaaf wanni honnee waan akkanii akkuma reefu gaafii biyya keessa si deebisee si haasanitti kophee bareedduunii fi kopheen gartee tarafishaatis haruma tokko irra deemtaanii sanis lafuma irra deejjettaanii garaagarummaan qabdi. Yoo aayaa walirra qabaachuu fi walirra bareedduu taate malee kanumaa fi kanumaan jaawwaleesaan. Thank you. Galatoomii gaafii tana beekaatiin si gaafachuu fedhee gaafiilee nama hedduuti.
namoonni tokko ani fi qabeenyallee hin qabne as gubbaa akkana waan akkana qabna jaaniiti yeroo hedduu akkana jaanii namoonni immoo akkana qabeenya qaban addii kana agartan ogguun gaafii kana dhiyeessuuf akka inni itti of dursee lubbuun asii galtee so anis beekaatiin gaafii kana gaafadhe galatoomii jennaani sila namoonni tokko an akkana jeetii dubbataa zakkiin nama akkasillee akkan ta'eenii agarree jirra sanii fi hawaasnillee ammaan tana baranii jiranii tole gaafiin itti aantu miidhaan nama qabeenya qaburratti gahu agaruu nama normaala jiraatuma normaalatti usee jiraatu irratti hin geenye ni jira. Miidhaan garuu nama qabeenya qaburratti miidhaan isarra gahu yoo jiraate ammoo nama qabeenya hin qabne irratti